aduu Jal jalqabaatiin jalmarro irra ajaja fudachu didewanti wanti jadu fudata ma kabu jadan ajaja wa bozoni giddu jal isa gasa. Jal sanyina nagasa dubbit bana jalmarro dubatan ilal chesun de bi tijrom ti jiro mal tu bo fu giddu o mame wani san jadan isin birangenya odubratin Artiste kebe kibalai isa isahimame. Dargaggeessi aartii Oromoo guddisuuf reefu lafaa dhufaa jiru keebekii balaay ajjeefamuu hiriyoonni isaa himaniiru. Keebeekii maaltu mudatee gabaasa saballaa dhageessu. oduu itti aanuun. Atileetin shaampiyoonaa dargaggoota Afriikaa irratti warqee injifatee haleellaa namoonni irratti dhaqqabsiisaniin ijadabe. Atileetin kun eenyu eessatti taateen kun mudatee ballinaan dhageessu? Ojato thada bile dum fatif serefam niminda akka tasifamu motum daf gafin diatin. Balina dagis. Kam jertu da wato taf. Ordofto tano le global media. Odo fo defano ke nyagu yara toko jan nejal kam ne tijerra. O defano ke nyajo isa mada isa Haga to mura saganta ke tida ge fa chun yada kap dan gara komenti nuf Video kenya nyana mota head dubira akka dak kabu famo. Like. share subscribe gudun daga na nasi ninjanda kallottu ma gara gaba sabon oduu teenya jalqabaatiin jaalmarro irra ajaja fudhachu dide wanti jedhu fudhatama hin qabu jedhan ajaja woboo zoonii giddugala isaa jaalsanyii nagaasa gama biraatiin jaalsanyiin waldhibdee woboo keessa jiru hoggansa wobootu uumee jechuun hoggansa olaanoo waraana bilisummaa oromootti quba qaban. jaalsanyii nagaasa kana kan dubbatan erga guyyaa muraasa dura ajajaa olaanaan waraana bilisummaa oromoo jaalmarroo dirribaa waboo zoonii Giddu isaa himatan booda ture jaal sanyii Nagaasaa himannaalee jaalmaroo irra dhiyaatan hedduun isaa fudhatama hin qabuu jechuun fudhatama dhabsiisan. Cibana wal dibde titik kon aja ta olano warana bila summa oromo giddu akka jiru olanon olano warana bila summa oromo gabbahani himu ratyar gamum dibde warana bila summa oromo giddu ci lala te mekana ilal cisun hasa gababa kanggodan jalsan nina gasa wal dibde titik ko wabo giddu kanjirtu bubulteti jadan dibde uma mekana furuf jaca jaja andarbe tatafi godaturre kanjadan jadan nagasa nina gasa garu لبديتهم فرام جداً akka jaalsanyii nagaasaa jedhanitti wal dhibdee waboo kan hammaate ajjecha jaalfiigaa fiigaa gurmeeysaa booda ture jedhan ji'uma darbe keessa jaalfiigaa fiigaa gurmeeysaa ajjeefamu AGM isin biraan gahee ture ajjecha fiigaa irratti waboo zoonii lixaatu himatama garuu qaamni waboo zoonii lixaa gaggeessu dhimma kanaaf deebi'i hin kennine gama biraatin himannaa tibbana jaalmarroo dirribaa waboon zoonii giddugaleessaa akka gara finfinneetti hin imalle waboo zoonii lixaa dhorkee jaduf jalsan nyin debi ikennen. Magalam finfinne jal sanyi nagasa yukan jal harka hinjirtu jaran. Sanyin kanaf jaran. Wanti nuti finfinne akka hinsen nef jarad orkinuf hinjiru jachun debisan. Warani bilisumma oromo anabirati gara garumma hinkabu kan jaran. Ajaja wabozoni giddu galaysa kun. Wabozoni lita dufe jennaan waluman gara finfinne tik ajel Wanti orkinuf hinjiru jachun debisa latan. Kanaf gababu matin nuti warani bilisumma oromo gara

Inni biraa haa hafu, woboon zoonii lixaatis kan giddu galee waa balleessuu danda'a kan jedhan Jaalsanyi Nagaasa. Kanaaf ammoo badii akka wobootti raawwatamuuf itti gaafatamummaa fudhachuudha malee, woboo gargar qooduu gaarii natti hin fakkaatu jedhan.

akkasumas ammo namoota harka wobotin ajjeefamaniif haqni haa argamu kan jedhu irratti yeroo dheeraa marii goonus namni nu dhaggeeffate hin jedhan jaalsanyiin yoo dubbatu nuti gama keenyaan woboo gidduutti qoodaminsi akka uumamu hin feenu kan jedhan jaalsanyii nagaasam kanaaf ammoo woboon akka araaramee hojii isaa eegale itti fufuu barbaannaa jedhan akka jaalsanyiin eda jedhetti taanaan.

hojjechuu turraa eegamaa jala qondaalli waboo zoonii gidduu galee isaa ajajan kun gama biraatiin dubbii ijoo kan ta'e maaliif ajaja woboo hojiitti hiikuu didde gaaffii jettuuf abadan ajaja woboo fudhachuu hin dinnee jiran ani akka nama tokkootti garee koo waliin tahe ajaja waboo olaanaa fudhadhee dirqama kaa'ame bahachaatiin jira kan jedhan jaalsanyiin nagaasaa gara fuula duraattis ajaja jaalmarroo fudhachuuf qophiidhaa jedhan gama kaaniin jaalmarroon dheengadda taasisu akka. wan ergama motu marra neti dubba chature kan jade jal sanyin kana nuti akka nyapa chino ibseje chun dubba immo jadan jal nuti hariro motu ma wali ne sin kabnu kaba chufi sin jadan oso duma nyapa yo kana mo motu ma wali njira ne fata motu nurra ture male Akkanumaan gabbahee qondaalli waboo nu arrabsuun gaarii hin turre jedhan. Walumaa galatti jaal gama isaaniitiin waboon akka hin facaaneef hojjechaa jirraa jedhan. Ajaja qondaala olaanaatis fudhachuuf qophiidhaa jedhan. Waliigallee waliin hojjechuufis qophiidhaa jechuun eda dubbatan. Oduutti aanuun.

haa Haata'u malee qataleen kalee isa kolfee taphachaa ture kun arraa ajjeefame jechuun hiriyoonni isaa bal'inaan barreessaa jiru. Keebeekin kan dhalatee guddate Wallaggaa ta'uu fi ammaaf eessa jiraachaa akka jiru AGM waan adda baafate hin qabu. Keebeekin harka namaatiin ajjeefame moo tanuma rabbiitu itti dhufe kan jedhus ammaaf AGM waan adda baafate hin qabu? dhimma kana ilalchisun maatii keebeekii kan dubbise gaazexee isaan fib duraanii keebeekii balaa edara feetuma ganama kana du'aan isaa kutaa ciisichaa isaa keessatti argamee jechuun barreesse keebeekii erga reeffi kutaa ciisichaa isaa keessaa fuudhamee booda yeroo amma kana hospitaa laggeeffame akka jiruus ibsameeti jira maaltu kutaa ciisichaa isaa keessatti uumame kan jedhu ammaaf wanti ibsame hin kana osoo hin kataleen kun eessatti ajjeefame kan AGM waan adda baafate hin qabu. Dhimma kanarratti odeeffannoo bal'aa akkuma arganneenis hin biraan geenye. AGM KBQDN nagaan boqodduu jechaa maatiif hiriyoota isaa maraaf jajjabina hawwa Oduu biraatiin: Atileetin shaampiyoonaa dargaggoota Afriikaa irratti warqee injifatee... Aleellaa namoonni irratti dhaqqabsiisaniin ija isaa tokko dhabe. Atileetiin shaampiyoonaa dargaggoota Afriikaa irratti warqee injifatee, bosona Kotobee keessatti osoo shaakala irra jiruu aleellaa hamaa namoota ijaaramanin irratti dhaqqabeen. ija isaa tokko dabun himame tijram atletin qatalen sura irratti midame mulla tokkon saw mahon antene jadam atleti dandeeti cima qabu abdii abdi biya akka te namonni isabe karraga bohom Itiga fata man communication ni federation ni athletics Ethiopia durani obbo sila shi bisra takka jadani kun championa dargagota Africa Zambia atiga gefa majron biyaisani bakabu on worki argamsisani qatamura biya Taarbiyaatti gaggeeffameen immoo Diplomaa fiduun injifannoo Boonsaa galmeessanii jedhan akkasumas ammoo qataleen kun Atileetii boru eeggachaa jirrudha jechuun kaasan. Atileetichi kilabii Atileetiksii magaalaa Shaggarii Leenji'aa kan jiru yoo ta'u dorgommii waggaa 28 gadii magaalaa Hawaasaatti guyyoota 15 dhufan Peeruu Limaatti gaggeeffamu irratti biyya isaa bakka bu'uun qophaa'aa akka jiru simameera. hagayya yeshan kumala mafkuda ja agaru atleti kana waan e gamini tu isa mudate. Dilbatu madar bosona koto be a oso jiru namoota mota amma fe nyumma nisani himbe kamnen reba obbo sila Sana booda Atileetiin kun namoota gareedhaan ijaaramuun isa haleeluuf yaalan ofirraa ittisuudhaaf yaalee akka turees ibsameeti jiram Haa ta'u malee ofirraa ittisuudhaaf wayita yaaluu haalaan miidhameera. Haleellaa qaamota kanaan isarra ga'e booda yaalaaf fi Hospitaala Jaanaraalaa miliikitti akka geeffamees ibsameeti jira. Yeroo ammaa kana atileetichi haala gaarii irra jiraatus garuu ijji isaa tokko guutummaatti Badeeraa jedhameera.Dhimma kanarratti Federeeshiniin Atileetiksii Itiyoophiyaa hanga dhumaatti hordofee haala fayyaa isaatiifi haqni isaa akka argamuuf kan hojjetu ta'uu Obbo Silashii Bisiraat himaniiru.Haaluma wal fakkaatuun atileetonni birootis bosonuma Kotobee keessatti reebamuun isaanii himameera. Oduu biraatiin hojjattoota dhaabbilee dhuunfaatiif sirreeffamni miindaa akka taasifamu mootummaadhaaf gaaffiin dhiyaate. Hojjattoota dhaabbilee dhuunfaatiif sirreeffamni miindaa kan ittiin taasifamu mootummaan kallattii akka kennuuf gaaffiin dhiyaateeti jira. insa imaammata diinagdee maakroo mootummaan labsee hordofuun. Miindaan hojjattoota dhaabbilee dhuunfaa akka sirreeffamuuf. Koonfidireeshiniin Waldaalee Hojjattoota Itiyoophiyaa gaafateera. Itti aanaan Pireezidaantii dhaabbatichaa Obbo ayaloo Ammat ibsa gaazexaa Rippoortaraatiif kennaniin. Hojjattoota mootummaa baajata mootummaatiin hogganamaniif sirreeffamni Miindaa akka taasifamu ibsamus. Dhaabbileen dhuunfaa baajataa fi bu'aa mataa isaaniitii waan hojjataniif, mootummaa miindaa hojjattootaa bu'uura godhachuun sirreeffama akka taasisuuf kallattii mootummaa irraa eegamaa jiraa jedhan. Miindaan hojjattoota dhuunfaa warra galii xixiqqaa argatanii akka ol ka'uuf dhiibaa jiraa jechuun dubbatan. Itti dabaluudhaanis hojjattoonni mootummaatii fi dhuunfaa kuun fooyya'a kuunkufaa kan jedhamu jiraachuu hin qabu jechuun dubbatan. Itti aanan pirezedaantii waldaa kana mootummaan dhimma kana callisee bira darbuu hin danda'u jennee amannus yeroo carraawwanii fi rakkoon biyyaalessaa akkasii uumamu haaromsa gochuun fi dhaabbilee ilaalchisee marii gaggeessuun kallattiin fi qabaa jedhaniiti jiru. Itoophiyaa keessatti dhaabbileen dhuunfaa hedduun isaanii miindaan isaan kaffalan haalaan xiqqaadhamo.